guyyaa kalee irraa kaanee guyyaa kalee maqaa haflaa joollota madrasa Abubakrii fi markaza Abubakar walirratti sababa haflaa sanii nutillee rabbi nuu qoodee haflaa sanirraa qooda fudhannee turre. duuba haflaa suni ummanni hirmaattota waan sanirraa qooda fudhatellee tahee warra achitti tajaajila kennaa ture warra qophii tana qopheessuudhaaf yeroo dheeraa dura irratti hojjetaa ture. guyyaan sun akka milkaawee akkasitti bareedu taasisee fi garee yoo tuuta miidiyaa eega ganama bariisaadhaan bakka sanitti meeshaa isaanii qindeessan hanga wanni sun xumuramutti boqonnaa takka malee hawaasa keenya bakka inni jirutti waan san warra dhaqqabeen hirmaattota san hundaa'u rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jazaa isaanii haa kafaluuf jechuu barbaada. dhugatti wanni haflaa osoo hin ta'in wanni hojjetame suni waan bareedaa maqaa yoo gartee ammatti baasan malee maqaa haflaa yoo qophii madrasaa yoo qophii markazaa ja'amee waan xiqqeeffamuu miti waan guddaa ture. rabbii waan fedhe keessa barakaa kaayaa waan san rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qophii san keessa barakaa kaayee hirmaannaan hawaasatii fi hordoffii namni biyyoota adda addaa Itoophiyaallee dabalatee waan san hordofan hedduu bareedaa ture. hawaasni keenya waan san keessaa harka qabdan rabbi jazaa isinii haa kafalu jechuu barbaada. islaamummaa jechuun maanaan isaa akkana ta'u hujii islaamummaan hujii fi hojumaata kanaatu islaamummaadha. islaamummaa jechuun ammas waan namni tokko qoftiin dhaabbatuunii miti. nabiyyoonni rabbiillee nagayaa rahman isaan irratti haa jiraatu ummataan gayaniit amantiisan waan ummanni irraa hirmaatuu qabu ummata irraa hirmaachisanii hirmaannaa ummataatiin qabeenyi ummataa irra bahee tattaaffin ummataa ruuhiin ummataa bakka ruuhii barbaachisutu bakka lubbuu barbaachisutu lubbuun ummataa irra baatee amantiin akkasiin wal gargaaruudhaan amantii taate jechuudha. ar'allee borullee wanni nu baasu yoo jiraate namuu gahee isaatii yoo dhaabbate qofatu waan isarraa eegamuun wanni kuni waan sheekha qofaaf dhiifamuu miti. wanni kuni waan ustaaza qofaaf dhiifamuu miti waan barsiisaa tokko qofaaf dhiisanii miti. amantiin ta ummata hundaati. namuu gahee isaa amantii tana keessatti gahee isaa bahuu qaba. sahaabatti yoo achi deebine fakkeenyi keenya sahabaadha gizee hundaa'u. fakkeenyi keenya guddaan irra caalaa tuuta nabii keenya sallallahu alaihi wasallam saahibuu argatte san nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ragaa bahee fi khayrun naasi qarni irra caalaa ummata kiyya kana jaarraa kiyya kana jedhan nabii sallallahu alaihi wasallam warra na dhaqqabatee jedhan summa alladhiina yaluunahum thumma alladhiina yaluunahum akkuma wal boodatiin tarree galchanii kaayan nabii sallallahu alaihi wasallam. tuutti sun hoggaa achi deebinee ilaalle isaan fakkeenya keenya gizuma hundaa'uudu. hoggaa tuuta san laallee isaan kuni nama caalimaa keessa jira sahaabaa gurguddaa Abi Hureyraa Amr ibn Caas Aisha Jaabir Abdallah tuutti tuni tuuta hadiisa keessatti wal dorgomtu hifzii hadiisaa keessatti warra hadiisa kumaa olii ka wal dorgomu keessa jira warri hundu. isaan kana keessa nama hadiisa tokko qofa nabirraa qabuutu jira sahaabaa taheetuma jechuudha. laakiin namtichi suni gaheensaa bakka birootti laaftu jechuudhaami. karaa jihaadatiin tahuu karaa qabeenya fi karaa rabbii keessatti baasuu tahuu gariin tuutti gariin qabeenya fi karaa rabbii keessatti baasuudhanii darajaa argatte. maa darra Usmaana maa camila bacda alyoomi jan guyyaa khaybaraa san guyyaa umar jeeshul usra tabuuk san lola san geggeeyse
قال إبسدي بكتكت فئة وجين فدي نبي تخني صلى الله عليه وسلم عثمان أبود واني سدر الرنجل عثمان كلا دبر أكوان جاني كلا دبر عثمان أسبودا فتأتي وان إسا أكوان جاني نبي صلى الله عليه وسلم عثمان كان قودا خاين جيجو خنا قفامي وري شعري حسان بن ثابت ولا لو بيخا غيرارا بيخا جيجو ولا لو أكامل تجنو خنا الليمت غيرارا يرو لولا جيجو ولا لو أكامل تسادو خنا قفامي غيرارا يرو لولا أكا اتنما جينومسان أكا اتحاملي نماتي هوران سنبه خدوم صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم ما جانين دبرت حسان دي بسنرة جبريل سوى جرا جانين اللهم أيده بالروح القدس وجبريل معك جانين جبريل سوى جرا دي بسيف جرا خناف جانين أفان سنة ما يرو سنة كتة أسان ملينم تقولين بيو وري حديث آخر الريف لقاوسون أفان سنة كتين بيو جيجو لأنه ديرتنا كنا ولا غرغرتي عبد الله بن رواحة كعب بن مالك توتتني شعراء صحابة جانين ورخني جهي إساني جمخان جرين جري جرى قرآنتي نما أفر القرآن قراء جاني عبد الله بن مسعود في سالمي في نبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل في نمتك أنصاراتكو نما أفران كنا تريق الجن ديرتتون قرآنني بالشات سورة رباتما أفان نبي الرافود يجي عبد الله بن مسعود أو إتو أفان نبي خينيا الرافود يجي صلى الله عليه وسلم بلال كينيا